Islaamummaan jaarraa torbaffaa irraa eegalame kan jedhu suni dogongora. Amantii kiristaanummaa yookaan nasaarummaa jedhamuun dura amantii tamtu ture? Kuni gaaffii akkaan sirrii fi akkaan barbaachisaadha. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila ila aakhiril aayaa. Kanaafuu qajeelfamni sirriin addunyaan hundi hordofuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf erge amantii tokkocha qofa, kan ragaa dhugaatii fi sirriitiin deeggarame, kan waahii dhugaatiin deeggarame sun Islaamummaadha. Bismillaah Alhamdulillaah Wassalaatu wassalaam Alaa Rasuulillaah Wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin Wa ba'd A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim Bismillaahi arrahmaani rahiim Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyyan walaa nasraaniyyan walaakin kaana haniifan musliman wamaa kaana minal mushrikiin. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Nageenyi, Raahmannii fi barakaan Rabbii kan cinnana hin qabne hunda keessan irratti haa jiraatu. Mata dureen haasaa keenya kan guyyaa har'aa mata duree akkaan barbaachisaa fi ergaa guddaa of keessaa qabuu fi akkasumas ilma namaa guutuu jijjiiruu danda'u jedhee yaadu keessaa tokkodha. Sunis Islaamummaan amantaa addunyaa hundaaf ergameedha. Islaamummaan amantaa addunyaa hundaaf ergame ta'uun isaa qabatama ragaatiin kan mirkanaa'ee jiruudha. Tariitii ilaalchi dogongoraa addunyaa tana keessa akkuma jiru ta'ee Islaamummaan amantaa teessuma lamaa tokko qofa irratti daanga'ee waan ta'eef kanaafuu Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu hin danda'u warri jedhellee ni jira. Ilaalchi akkanaa kun kitaaba history yookaa seenaa jedhamu keessatti ni barsiifama. Anis ilaalcha dogongoraa akkanaa baradhee jira. Islaamummaan erga hundeeffamtee ree jaarraa torbaffaa irraahi. Amantii dhiyeenyaati. Kanaafuu amantii dhala namaa hundaa ta'uu hin danda'u. Amantiin addunyaa hundaafi ergame amantaa biraati jedhanii yaaduun isaanii ni mala ta'a. Kuni garuu ilaalcha dogongoraati. Miti yoo kan jedhan taate warroonni ilaalcha dogongoraa akkanaa kitaaba seenaa keessatti barreessanii akkasuma kitaaba mana barnootaa keessatti barsiifamu warroonni taasisani ragaa isaanii irratti hundaa'uu qaban. Rabbiin Qur'aana keessatti waan jedhu, Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Yoo kan dhugaa dubbattan taataniif ragaa keessan waammadhaa, ragaa keessan dhiheeffadhaa jedha. Yoo kan dhugaa dubbattan taataniif. Kanaafu akkuma kitaaba seenaa yookaa history jedhamu keessatti ibsamee jirutti Islaamummaan jaarraa torbaffaa irraa eegalame kan jedhu suni dogongora. Poropaagaandaa jennaan. Kana jechuun Islaamummaan amantaa teessuma lafaa tokko qofaan daangeffamee miti. Yookaan amantaa saba takka qofaaf ergamee miti. Fakkeennaf Qur'aanni afaan Arabiffaa isa sirriidhaan buufame. Nabi Muhammadis nagaa fi rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu ummata Arabaa keessaa Banii Haashim keessaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan erge. Afaan Arabiffaatiin Qur'aanni isaan irratti buufamuun Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam ummata Arabaa keessaa ergamuun Islaamummaan amantaa Arabaa qofaati nama hin jechisiisu. Kana jechuun Islaamummaan teessuma lafaa tokko qofa irratti waan daangeffamee miti. Ani asirratti warroota ilaalcha akkanaatiin guutaman gaafii takkan isaan gaafadha. Tariitii Islaamummaan Kiristaanummaa booda dhuftee jedhanii yaaduun isaanii ni mala taha. Ani isaanuma irratti gaaffii takkan isaan gaafadha. Amantii Kiristaanummaa yookaan Nasaarummaa jedhamuun dura amantii tamtu ture? Kuni gaaffii akkaan sirrii fi akkaan barbaachisaadha. Yoo isaan amantii Kiristaanatti Kiristaanummaa dura ture kan jedhan taate, ragaa qabatamaa dhiyeessuu qaban. Muusaan faalleen isaan dura turan. Kiristaanummaa dura turan. Muusaanis Kiristaanummaan dura ture. Kanaafuu Muusaan Kiristaanummaa dura ni turaa? Kiristaanni Kiristaana jira dura ni jiraa? Lakki. Kiristaanummaan Kiristaanummaa dura hin turre. Kanaafuu qabatama ragaa dhugaatiin yeroo ilaalle Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee Islaamummaan amantii addunyaati jedhee ifaan ifatti mirkaneesse. Amantii addunyaati jedhamee akkanaan wanti dubbatamu tokkolleen hin jiru. Qabatama ragaa dhugaa barbaachisa. Muslimni gaafa Islaamummaan amantaa addunyaati jedhu qabatama ragaa dhugaa qabatee yookaa irra ejjateetiin haasaha. Rabbiin gaafa Qur'aana xiinxalitani Qur'aana guutuu suuraa 114 ayatoota 6200 ol kanaa yeroo xiinxalitani achi keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana yeroo waamu jecha ajaa'ibaa tokko waama. Sunis maal jedha? Yaa ayyuhannaas. Yaa ilmaan namaa yeroo jedhu Rabbiin saba tokkos keessaa kophaa baasee hin waamne. Hunda isaanii walitti qabee waamicha godheefii jira. Yaa ayyuhannaasu, yaa ilmaan namaa yeroo jedhu fakkeenyaf Suuratul Hujuraat suuraa 49 keeyyata 13ffaa yeroo ilaallu akkana jedha. Yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min dhakari wa unthaa. Waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila. Ila aakhiril aayaa. Rabbiin as keessatti iccitii aayata kanaa yeroo ilaalle, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lallabiinsa isaan malu ilma namaa kanatti ni lallaba. Yoo lallabu ilma namaa hundatti lallabe. Araba qofatti lallabe? Araba qofa keessaa baasee itti dubbate? Maal jechu jira? Yaa ayyuhan naas, yaa ilmaan namaa jedha. Bakka biratti yaa bani Aadam. Yaa bani Aadam jechuun yaa ilmaan Aadam jechuu. Hortee Aadam kan hundaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni lallaba. Itti lallaba lallabiinsa isaan malu. Innaa khalaqnaakum, nuti isin uumnee jirra, dhiiraa fi dubara goonee, dhiiraa fi dubara goonee isin uumnee jedha. Ammas gosaa fi balbala isiniif goonee jirra. Icciitiin as keessa jiru maali inni? Akka isin wal beeytaniif jedha. Lita'aarafuu inna akramakum indallaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan Rabbi biratti isa Rabbiin sodaatu jedha. Jalqaba irratti aayata kana irratti seensa irratti kan ibsame yaa ayyuhannaas kan jedhuudha. Yaa ayyuhannaas kan jedhu ilma namaa guutuu kan hammatuudha. Warra amane ammoo fedhinnaa isaa Rabbiif kenne, Islaamummaan dhugaa ta'uu amane, tokkochummaa Rabbii dhugo'omse, ergamtootatti amane, kitaabbilee Rabbiin biraa buufamanitti amane maal jedhee waame? Keessaa kophaa baasee yaa ayyuhalladhiina aamanuu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuun amma asitti warra amane qofa. Warra Islaamummaa qeebale qofa Rabbiin warra amane qofa waamee kophaa keessaa baase. Yaa banii Aadam yeroo jedhu ilma namaa hunda, horteen Aadam guutuun osoo keessaa hin hafin yeroo waamaman Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa kan nu mirkaneessu kana. Kanatu Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa nu mirkaneessa. Inni biraa Islaamummaan addunyaa hundaatiif ergamuu isii kan nu mirkaneessu Nabiyyichi goolabinsaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam, Nabiyyiin rahmanni kun gara laafessi addunyaa hundaaf ergaman, addunyaa hundaaf ergamuu isaa Qur'aanni ifaan ifatti nuu mirkaneessuun Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa mirkaneessa. Islaamummaan amantaa addunyaa hundaaf ergamte, Qur'aanni illeen addunyaa hundaaf ergame, Nabi Muhammad illee sallallahu aleyhi wa sallam addunyaa hundaaf ergaman. Kun Islaamummaan amantaa addunyaa hundaaf ergame ta'uu nuuf mirkaneessa. Mee tokko tokkoon ragaadhaan mirkaneessinee haa ilaallu. Rabbi Qur'aana keessatti Suuratul A'raaf suuraa 7ffaa aayata 158ffaa irratti akkana jedha. Qul yaa ayyuhan naasu innii rasuulullaahi ilaykum jamii'aa. Akki jettuun yaa ergaa kiyya Muhammad, yaa nama ani cufa ilmaan namaatiifuyyuu ergame. Ragaa wal fakkaatu Suuratul Anbiyaa suuraa 21ffaa aayata 107ffaa irratti wamaa arsalnaaka illaa rahmata lil aalamiin, rahmata addunyaa goonee malee si hin ergine addunyaa hundaaf jedha laa. Ragaan wal fakkaatu Suuraa Furqaan suuraa 25 aayata 1ffaa irratti tabaaraka allazii nazzala al-furqaana ala abdihi liyakuuna lil aalamiina nadhiiraa. Keeyyanni kun wanti irratti xiyyeeffatu maalinni? Qabxii lama. Tokko Nabi Muhammad addunyaadhaaf ergamuu, Qur'aanni illee addunyaadhaaf ergamuu isaa. Kunis Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu nuuf mirkaneessa. Ragaan inni biraa suuraa Sabaa suuraa 34 ayata 28ffaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Nuti gara cufa ilmaan namatti akeekkachiisaa fi sodaachisaa goonee malee si hin ergine. Haa ta'u malee irra hedduun ilma namaa hin beekani jedha. Kun Islaamummaan amantii addunyaadhaaf ergame ta'uu isaa mirkaneessa. Qabatama ragaa biraatiin kan nuuf mirkanaa'e Nabiyyullaahi Ibraahiim alayhi salaam Muslima ta'uudha. Nabiyyullaahi Ibraahiim Muslima ta'uun Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa nuuf mirkaneessa. Ragaa kanaatiif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti Suuratul A'raaf laa. Ragaa kanaatiif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee Suuratul Ali Imraan suuraa 3 ayaata 67ffaa irratti Maa kaana Ibraahiimu Yahuudiyyan walaa Nasraaniyyan walaakin kaana haniifan musliman wamaa kaana minal mushrikiin jedha. Bar Nabi Ibraahiim Yahuudaa miti. Amantaa Yahuudummaatiin hidhannaa takka hin qabu. Inni bar Kiristaanallee miti. Kiristaanummaa wajji hariiroo takkallee hin qabu. Bar innis mushrikaa miti. Mushrika hin turre. Inni Muslima nama fedhinnaa isaa Rabbiif kenne, Rabbiif masakame ture jedha. Muslima dhugaatii jedha. Inni Muslima ta'uun Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu mirkaneessa. Kana qofaa miti. Anbiyoonni hundi isaanii Rabbi Qur'aana keessatti maqaa isaanii dubbate 25 ture. Kan maqaan isaaniis hedduun hin dubbataminis hedduudha. Hundi isaaniituyyuu Muslimtoota. Kunillee wanti inni nuuf mirkaneessu Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu mirkaneessa. Aadam aleyh salaami Muslima, Ibraahim Muslima, Nuuhi Muslima, Huud Muslima, Saalih, Muusaa, Shu'eyb, Daawuud yookaan Daaviid, Nabiyullaah Iisaa ilma Maryam yookaan Iyyasuus Kiristoos fi akkasuma Nabiyyii goolabinsaa kan ta'an Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam Muslima. Kuni wanti nuu mirkaneessu Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa nuu mirkaneessa. Islaamummaan diinul anbiyaa'i jamii'a, amantaa anbiyoota hundaati. Rabbi Qur'aana kana keessatti dhimma kana ragaadhaan nuuf mirkaneessee jira. Mee qabatama ragaatiin haa ilaallu. Insha Allah mirkaneessuu ni dandeenya. Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee Suuratul Suuraa Baqaraa Suuraa 2ffaa 128, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa 129, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa 130, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa 131, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa 132, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa 133, Suuratul Baqaraa Suuraa 2ffaa Aayata 136. Ragaa wal fakkaatu Qur'aana keessatti dubbatame Suuratul Al Imraan Suuraa 3 Aayata 51ffaa. Amantaa Nabiyyullaah Iisaa ilma Maryam. Ragaa wal fakkaatu Suuraa Al Imraan Suuraa 3 Aayaata 52ffaa irratti amantaa Hawaariyyoota yookaa bartoota Nabiyyullaah Iisaa turan. Isaan hundi isaanii Muslima akka ta'e nuuf hima. Kunilleen Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu mirkaneessa. Ragaan wal fakkaatu Qur'aana keessatti Suuratul Al Imraan Suuraa 3 Aayata 67ffaa dha. Amantaa Nabiyyullaahi Ibraahiim yookaa Abrahaam akka ta'e hima. Ragaan wal fakkaatu Qur'aana keessatti dubbatamee Suuraa Yuunus Suuraa 10 Aayata 84ffaa amantaa Nabiyyullaahi Muusaati. Ragaan wal fakkaatu Qur'aana keessatti dubbatamee Suuraa Yuusuf Suuraa 12ffaa Aayata 101ffaa amantaa Nabiyyullaahi Yuusuf ta'uu isaa mirkaneessa. Yuusuf aleyh salaam Muslima dhugaa ta'uu isaa nuuf hima. Maal jedhe Rabbi kadhate? Tawaffanii musliman wa alhiqnii bissaalihiin. Yaa Rabbii kiyya! Muslima godhiitii na ajjeesi, ummata gaggaarii sanittis na qaqqabsiisi jedha. Kunillee wanti nuu mirkaneessu Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu mirkaneessa. Akkuma sana Suleymaanilleen Muslima ture. Iisaa ilmi Maryamillee Muslima ture. Muusaallee Muslima ture. Ragaa kanaa mee ammallee qabatama ragaatiin kan Qur'aanni bakka takkatti walitti qabee dhimma kana nuu haasaye irraa haa dubbannu. Rabbiin Suuratu Shuuraa Suuraa 42ffaa aayata 13ffaa irratti akkana jedha. Shara'a lakum min addiini maa wassaa bihi Nuuha. Bar karaa isinii goonee jirra amantaa irraa. Jechuun Islaamummaa karaa isiniif goone jechuutu as keessa jira. Waan Muusaadha, waan Nuuhiif karaa goone, waan Nuuhiif karaa goone isiniifillee karaa goonee jirra. Iisaadhaaf, Ibraahimiif, Muusaaf kan karaa goone isiniifillee karaa goonee jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kuni wanti inni mirkaneessu Islaamummaan amantaa addunyaa hundaa ta'uu isaa nuu mirkaneessa. Kanaafuu qajeelfamni sirriin addunyaa hundaaf ergame qajeelfama Islaamummaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo garagaratti qajeelfama sirrii ta'e kanaan ergamtoota ergaatiniin ture. Ummata hunda keessattillee Rabbi ergamtoota ergaatiniin ture. Likulli qawmin haad. Kuni suuratu Ra'd keessatti dubbatame. Ummata hundaafuu qaceelchatu jira jedha. Dinniinatu jira, akeekkachiisatu jira jedha. Ragaan wal fakkaatu suuratu Nahl. Suuraa 16 aayata 32ffaa irratti akkana jedha, Walaqadi ba'athnaa fii kulli ummatin rasuulan an i'budullaah wajtanibu xaaguut. Ummata hunda keessattuu ergamaa erginee jirraa jedha. Akka ummanni sun sanama gabbaruu irraa fagaatanii Rabbii tokkicha qofa gabbaraniif. Kunillee wanti nuu mirkaneessu Islaamummaan amantaa addunyaatiif ergame ta'uu isaati. Kana qofaayyuu osoo hin taane gaafa kitaabbilee dabre xiinxallitan, kitaabbileen dabre wanti isaan irratti xiyyeeffatan toohiida Rabbiiti. Tokkochummaa irratti xiyyeeffatu. Tokkochummaa Rabbii. Kana jechuun toohiida. Gabbaramaan dhugaa Rabbi malee akka hin jirre kan nuu mirkaneessu jechuudha. Nuuhi aleyhi salaami gaafa ummata isaatitti ergamu tokkochummaa Rabbii barsiisaatiin hin ture. Kuni Islaamummaan amantaa addunyaa ta'uu isaa nuu mirkaneessa. Ragaan wal fakkaatu kitaaba Muusaadhaaf kenname gaafa xiinxallitan. Kitaabni Muusaadhaaf kenname maqaan isaa Tooraat jedhama. Yookaan Tooraah. Kitaabni sun hadha bakka shanitti qoodamee waadaa moofaa keessatti barraa'ee jira. Kitaaba san keessatti seera keessa deebii yookaa Book of Deuteronomy boqonnaa 6 lakkoofsa 4 gaafa xiinxalitan akkana jedha. Gabbaramaan dhugaa Rabbii tokkicha malee hin jiru dhagahi. Dhagahi yaa Israa'il! Gabbaramaan, Allah, Gooftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaatittuu Gooftaadha jedha. Dhagahi yaa Israa'il! Gooftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaatittuu Gooftaa tokko jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Muusan tokkochummaa Rabbii barsiise. Tokkochummaa Rabbii wajjiin wal qabatee ergamtoonni hunduu kanuma barsiisan. Kana jechuun toohiida dhugaa barsiisan. Dubbiin kana fakkaatu Nabiyyullaah Iisaa ilmi Maryamillee barsiisee jira. Kana ragaadhaan isinii mirkaneessuu nin danda'a. Inshaa Allaah gaafa kitaaba. Addunyaa kitaaba Banii Israa'eliif xumuramu keessatti kitaaba xumuraa ta'e Injiilii sirrii yeroo xiinxallitan. Garuu har'a Injiiliin dhugaa hin jiru. Garuu kitaabni sunadha al-Anaajiilul Arba'a jedhamee jira. Achi keessatti kitaaba Wangeela Maarqoos jedhamu kan namtichi Maarqoos jedhamu barreesse boqonnaa 12 lakkoofsa 29 irratti akkana jedha. Iyyasuus Kiristoos nageenya Rabbii isarratti haa jiraatu yookaan Nabiyyullaa Iisan ummata Israa'eliitiin akkana jedha. Dhaga'i yaa Israa'el, Gooftichi Waaqayyoon keenya kophaa isaatittuu Gooftaa tokko jedhee barsiise. Kana jechuun maal jechuudha? Kana jechuun Islaamummaan amantaa addunyaadhaaf ergame ta'uu isaa nuu mirkaneessa. Toohida dhugaa barsiise. Of keessaa baasee hin jiru. Gooftichi Waaqayyoon keenna jedhe. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa kophaa isaatittuu Gooftaa tokko jedha. Akkuma sana Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyichi goolabeensaa kunillee gaafa dhufan dubbima kana barsiisan. Waan isin ajaa'ibu dubbii takka haasee haasaa koo goolabuu barbaada. Wangeela Maatiyus boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irratti dubbii ajaa'ibaa takkatu dubbatame. Nabiyullaahi Iisaan alayhi salaami ani seera ergamtoota na dura dabran faallessuuf bar hin dhufne, sanumaan hojjechuuf dhufe jedha. Kan waan Nabiyullaahi Muusaan barsiise, Ibraahim barsiise, Nuuhi barsiise, bar kana faallessuuf hin dhufne, kanumaan hojjechuuf dhufe jedha. Toohiida Rabbii barsiisuudhaaf dhufe. Seeronni Muusaadhaaf kennaman 10 jedha. San keessaa tokko gabbaramaan dhugaa Rabbi malee hin jiru kan jedhuudha. Ani kana faallessuuf hin dhufne, kanumaan hojjechuuf dhufe jedha. Akkuma sana barsiisee jirallee. Qur'aannillee dubbii kana akkasumatti nu barsiiseetiniin jira. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkuma sana tokkochummaa Rabbii barsiisan. Ajaa'iba! Dubbiin kun hedduu takka isin ajaa'iba. Kanaafuu Islaamummaan amantaa addunyaadhaaf ergame waan ta'eef sabni addunyaa keessa jiru hundiyyuu milkaa'ina addunyaa fi aakhiraa yoo barbaade amantii addunyaadhaaf ergamte Islaamummaa qabachuu qaba. Nabiyyi isaaniif ergame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan addunyaa hundaaf ergame, kan Oromoodhaafillee ergame, Guraageef, Silxeef, sabaaf sabalammoota biyya keenyaatii fi kan addunyaa hunda keessa jiramuuf ergame hunda hordofuu qaban. Hordofan taanan insha Allah isaan ummata milkaahoodha. Yoo kan hordofne taate isaan addunyaa fi aakhiratti illee warra salphate irraahi. Kanaafuu qajeelfamni sirriin addunyaan hundi hordofuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf erge amantii tokkocha qofa, kan ragaa dhugaatii fi sirriitiin deeggarame, kan waahii dhugaatiin deeggarame sun Islaamummaadha. Qajeelfamni sirrii ta'e yoomuyyuu Islaamummaadha. Kanaafuu obboleewwan keenya Kiristaanaa, Yahuudotaa, Hindu'uzimii hundii gara Islaamummatti akka isaan dhufan kana isin affeerra. Kanaafuu koottaatii Islaama dhugaa tahaa. Fedhinnaa keessan Rabbiif kennaa muslima dhugaa tahaa isiniin jenna. Wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin.